Maqaa kiyya Aqilee naan ja'anii bakkiin jiraadhu Saawudi Arabiyaadha. Dhalataa eessaati? Baadiyyaadha. Harargeedha gaa Harargee. Harargee eessa? Naannoo kam? Dadari. Ijoollee Dadari, okay. Ammaan tana umriin tee meeqa Aqilee? Umriin tiyya 35 dabaruun dhibsa 40 fa'a. Manatti hin dhaladhe hin beeku garuu yaadumaan hin jaa yaadumaan. Ayyee marabbaa. Okay, ayyee Sabrisha walitti haasawaa gaggaafadhu gaafis. Coo umriin tiyya nama guddaadhaan. Beekaa fi ijoollee ijoollee fakkaadha maleedha. Siiniin ta'a maqaan kee eenyu warra isaati? Eessa jirti? Amma dura fuutee jirta? Yoo naa taate waa hunda sitti haasaadha. Fuudha dhalaan hin gaafattu bar dhiira gisee heerumtu dhalaan muslimaa fuutee jettee dhiira hin gaafattu waan biraa fa gaafatti. Laa maaliif waa'ee nama bultii ijaaree hin jirru hin jirreef kanuma akka kiyyaa barbaada anillee akka bultii hin ijaare. An amata 35 dabree yaadaan gisee siin jiru abaarsaran qaba kan inni hin fuutee jettee na gaafattu ana nama guddaa kanaan takkaa fuutee yamma dura kami jaamataa jiru. Garuu gaa isiinis beekadhu jaartii lammaffaa ta'uu dhabuudhaaf mirga qabdi beek. Eega. Garuu isiin takkaa bultiin Yaa jaartii lammaffaa ta'uuf mirga qabdi malee takkaa fuutee jettee bar takkaa fuutee yaani nama guddaa kana abaarsan qabu akkamittiin hanga ammaatti kan hin fuune gaafadhu malee jira. Fuudhee hin jirre. sumaa rakkoon qabu bar namni ijoollee amma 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 fuudhuu baatus namni akkasuma. Laa isaan wanni hin gaafadheef yaani kaa. Okay dura aqilee fi carraa kana aqilee baga nagaan dhufte carraan keeti of beeksisi mee aqilee. Eenyurra Si wanti dabalamuu? asii wanti akkan dalagu haa waan harku ana si koomentiin harkuu harki hayyee amma. Ayyee dubbadhu. Ifaan qabu haa. Ah? Akkanumatti akkanumatti hin ta'u. Ni akka amma jirtu kanatti ofi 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 ni mul'atta bara si agarra. Cufaatti hin ta'u kaameeraa cufaan hin ta'u. Yoo na diidan hin beeku waa ifaa tokkoon ibsa warra feemasaa tokkoon na bira jira. Ije dhalaan teenya ni jirjirti beekta filteraan godhadhaa ammas jawaal ofirraa achi qabe. Jirjireetu nama hojii bee. Ayyee okay iftu shaaban eetis. Filtera Mubaarak Musammaa godhadhee dhufe. Kaameeraa Kunoo. banadhu. Takka tana gara. Okay okay. Ayyee eenyu si ta'e dhufte aqilee? Laalle ani si ijoollee wal fakkaatti tanuma na Iftu shaa xiqqoo achi siqi kaameeraa irraa yaa. Asaan atis ifaa ibsadhu. Maal ta'aa jiraan? Ijoolleen maaliif jajallatti ijoolleen maal jajallatti ijoolleen akkanatti diddiiqatee maal ta'e? Ee akkana ta'a diriiratti straight yaa qaxxee akkana ta'a laa fuula keessa akkanaan taa'u jiru kana ta'a. Taa'uu dadhabdire. Akka saajoo kanatti Taa'uu ta'a. dadhabde. Ayi okay achi siqi fuula kee guutuu garsiisi iftu sha'atis asaanaanis akkasumatti. Ayyee eenyu filatte aqilee? Kan bannatii wayii jiranii isaan warra bannate kanaami? Ee warrumaan kana yaa. Yoo nan filadhee diddeenin deema takkuma keessaa jawure. Ee takka ji'a. Sabrinaa tana sabrishaadha moo sabrinaadha? Ee Sabriinuma maqaan Mee isiitii. guddis. Ayyee tamaam. Ah. Sabriina kaameera irratti deebi'i. Akka nama qabjeeta yaa. Ayyee waliin haasawaa. Duraatiif beeksisi kaa ana Niin abaluu ta'a, abaluutiin jaamaa jeetii ittiin if himi. Abaluu abaluutiin jaamaa bikka kanaatiin Kiyya. dhaladhe biyya akkanaatiin jiraa jeetii umrii teeti wajjin. Inni Aqilee aqilee carraan kaa aqileeti. Bultii anis amma dura hin jaarre nama akka kiyyaa naaf haaraya wajjin bultii keessatti haara'ummaa wal baruu barbaada haara'ummaa akka kiyyaa. Aliif hojii jechuu feeta. Okay, hatakkaan fuudhin feetaa jechuudha. Yaa. Kanuma akka kiyyaa. Bakka guyyaa biraatiin dhufa ayyee. Ayyaa aqilee waan dhufteef galatoomi guyyaa biraa carraa ati filachuu qabda. Har'aan tana immoo dubartootaaf filata waan ta'eef waan dhufteef galatoomi obboleessa kiyya. Thank you. Galatoomaa yeroo gaarii qabaadha. Galatoomi. Kuulleen takka dhufte kuulleen takka maaliif hin dhufte dhiiroo? An booda Kulleen kan nama isa biyya ba'a. Kullee Yusuf baga nagaan dhufte. Baga nagaan dhufte asin ba'a qoya xiqqishoo mootu godhadhaa isin anis qooda kan naa barbaadda. Namni guddaan ni dhufa. Kullee ani maaliin ta'e qooda kee kan biraa sii barbaadan. Tubatti 35 jette kana. 35 yoo fedhe rabbichi godhaadha. Ani yaadaan afurtamum 35 akkanaan jaa. Egaa namni gaafa gaafa wantaa kana faa jaanii miigzee nutti himan irra guddaa gaafa maal jaan gaafa beelaa faa gaafa maarree faa gaafa oomisha galchan. Saba ee anuu saba sabaatti naa himan saba sabaatti san garaa si Umrii qabna isaa uumaa naa qabaatna. jaa nama lafa. Yaadik dura moo yaadik boodaati Haqilee? Yaadik kamatis achi fageessi xiqqoo sabaa sabaan. Yaadik baran. Mangistii sadii nyaatti akkas taanaan namichi kun 48 ol. Ah, sabaa sabaatti taanaan xiqqoo achii ta'e jirta Haqilee sabaa sabaatti. Mangistii sadii nyaate sabaa sabaatti. Aya. Amma kan sabaa sabaatti 43 kun hin harkatu jechuudhaasi. Magaalaa tana keessa. Ni harkatta Magaalaa malee xiqqoo. ni jirti Ni ni jirti harkatta ni ni jira ni fidnaa jira qofa. taa'ina ta'an jiranii mi? Ayyee. Okay. Kalaas gaafa sabaa sabaatti rakkati yaa dhufte inshaallah nin deebi'aa galatoomii carraadhaa kan ta'ee fi yeroo gaarii qabaadhu. Abshir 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 obboleessa kiyya waan dhufte. Nama guddaan fedhu hin jenne fuullee. Okay, hanqasuu nama biraatiif hin carraa kana fuullee dafii as bee kaameeraadhaan ati. Okay. Hanqasuu Haqileen isaanuu Fuulleen hin beekaa maal kaameeraadhaan jingir. Ayi Asana. Asana naannoo maqaa ajaa'ibaa qabda. Eh? Ayyee okay. Mee of beeksisi. Of beeksisi kaa maqaa keetirraa eegalee. Maqaan kiyya Asaanaa Amsaa fi jedhama. Ayyee Asana. Eessa dhalate? Harargee ba'a. Eessa? Achirraa illee Awwadaay irraa gad Gobeellee jedhaniin biyyattii. Gobeellee gobeellee fi Awwadaay walitti tokko so? Tokko Gobeellee fadis hin soo? Fadisii miti. Akkamitti? Karaa fadis san hin soo? Karaa miidhagaa? Gadoo kanaan waluma hidhaadhaa dhiiseeti. Duuba kanaan. Okay, Awwadaay hojii isaa waliif fide jeeteera. Okay, ayyee dhiyoo ta'uu danda'a rakkoon beeku anaatu hin beekne ta'a beebii ayyee. Okay, dubbadhu amma eessa jirta? Achumaan jira. Achuma jirta okay maal daleetta? Waan dalagu kana gaa. Waa hedduu waan dalagaa. Jechuun amma yoo fuutee maaliin jiraachiftaa jechuu kiyya bultii ijoollee. Ayi waa hedduu jiraachisa rakkoon godhin. Ayyee ayyee okay bareedaadha ayyee tamaam. Jechuun ogummaa maalii qabdu kullee kaameera irratti deebi'i. Yaa. Waa hedduu qaba ogummaallee. Baay'een qaba. Waa hedduu miti kaa takka ibsuu qabda ree. Waan takka Mucaan muusa taate dhiiroo qeera dalagaa. Himi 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 takka. Jimaan dalaga jimaa. Jimaa dalaga bareedaadha ree duba itti boonuu qabda ree dalagaa ta'e hundaa'u dalagaan hundinuu nama boonsa. Dalagaa dhabuu faadaatu nama wanni godha malee ilmi dhiiraa dalagaa hundaanuu boonuu qaba. Saniifuu ayyee eenyu siitee dhufte? Yaaboo rabbiin hin qaanyesini likka waa tanaan naateera. Okay, likwaa likwaa kottu as deebi. Hello likwaa. Kutte kunu. Likwaa kaameeraadhaa liblib hin jeen kaameeraa irra qabjee taa'e. Waaqayyo garuu waa waliin kan hin dhageenye. Gaggaafadhu gaaffii dhiyeessiif gaaffii. Waan waliin jenne sin dhageenye miti siifin taamu siin ta'uudha amma. Waan jettee baruu hin danda'u. Gaafadhu waan feete gaafachuu dandeessa. Ayi gaafadha. Yaa ayyee maqaan kee eenyu siin jedhan haal burru. Asaanaa naan jedhu. Maashaallah. Ijoollee isaati. Ijoollumarraa wadaay. Hin dhageenye. Ijoollee awwadaayii jee. Maashaallah. Ammaaf hoo isa jirta. Jechumaan jira. Duboo ani ree ani biyya arabaatiin jira bar. Yoo wal taane biyya Arabaatii miti biyya hundattuu jaalaltiin jiraannaan wal bira dhufuu malee. ነገ አይደለም እኮ ነገ 12 ሰዓት ሊሆን ነው። በቃ እመጣለሁ እዚህ ወላሂ Mute godhadhu Siifu. Siifu mute godhi. Halo Siifu. Mute argi. ና Sibiraa dubbachaa jira. Si bira dhufa moo naas si bira dhufa? San keessaa naafsii waliin mari'ata. Ammoo waannaa walii ta'uudha. San keessaa waliin mari'an. Ani sii ta'e. Naa taate likki naa taate. Abshir Umar kun gogu. Okay. Ayyee follow tolchi. An godheetiin jira reefu hin godhe. Ayyee follow deebisiif. Naa deebistee isiillee. Okay, tamaam. Deebiseetiin jira. Ayyee yeroo bultii gaarii qabaadhaadha. Warra wajjin bulu, ka wajjin horu, ka wajjin dagaagu, ka wajjin meeru rabbi sinaa godhu. Waan irra geessan ammoo nu beeksisaa. Akkana akkana geessan Mila, mila, aangoo mila. yaa waan bareedaa takkaan dhuftanii akka nu beeksistan abdii guddaan qaba. Har'aaf turtiin isin hojii qabu asuma irratti hin gabaabsaa jechuudha nagaan naa tura. Okay, namni itti aanu eenyu iftushaadha jechuudha. Oggu takka isaan aqileen kun akka Okay, carraan keessan ni dhufa ni dhufa carraan keessi si dura jiraaf. Ammaan si kan ammaan si kan itti aansee si kan. Dhiifa mana jajjesse. Ayyee abshir jee abshir abshira carraan keessan bal'aadha ni jira akka gaariitti. Okay, namoonni biraatis carraa wanni ergachuu ni dandeessan dubartoota. Damiina ol darbi nama tokko kaasee tole randomly. Ayyee okay. Dubbadhu iftusha. Wayye. Okay, of basis of basis. Maqaa keetirraa jalqabiiti ani biyya akkanaatti hin dhaladhee maqaan kiyya akkana akkana ja'amaa jeeti ifimi. Maqaan Tartiibaan. kiyya Iftuu. Iftuu eessa dhalatte? Gaara mul'ataa Baddannoo. Baddannoo ijoollee baddannooti okay. Ayyee eessa jirta amma? Suudii. Suudii okay. Ayyee. Umriin tee meeqa? Umriin kiyya 18. 18 okay. Ayyee. Dhiira akkam barbaaddame? Abbaa manaa godhachuudhaaf nama umrii meeqa? Umriin isaa meeqa? Meeqarraa eegale? Ani uffata nama narra guddaadha. Akkam godhu. Nama ilaan kan meeqarraa ilaan kan meeqa? 23. Ha? 23. Bas 23 ilaa 25. 23 irraa ilaan gadi 25. Okay, tamaam. Ayyee Naasirii fi Hamzaan kaameeraa keessan banadhaa. Okay, tamaam. Ayyee namni si filatu dhufe diin ol baasaa jechuudha. Ammaas asuma keessa turte jechuudha. Jarri kun hanga Saajoo kaameeraa. dhiifama akka dheengaddaatti na gaddarbaa yeroo takkaan mul'adhee cufadhaan. Maaliif? Konkolaachisutti hin jira. Naasiroo dhaabi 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 malee duuba akkamiin si godha ree seera yoo cabsite anis manni kiyya narra cufama manni kiyya narra cufama akka narra cufamu hin fadhu. Ani illee sanumaaf hin jaa fuullitti hin jira yaaboo dhiifama. Ayyee fuula kee garsiisi garuu makiinaa oofaa akkamitti wanni garsiisuu dandeessa kaameeraa rakkoodhaami? Silaa kaayaa yoon dhaabbadhe illee isaan deemaa garuu ofutti hin jira. Inni 23 uumidis. Kanaa turre Ani diidamii ani sadii. nama guddaa ani nama amata 40 takka xiyyaatiin barbaada obboleessa ayyoo ayyoo Okay, eenyu siitee dhufte goota koo eenyu siitee dhufte? Kun intala gurraattii tana laaltan footaa gurraattii qabtan naan kita fakkaata. Kullee moo? Kullee lasama ee kullee Yusuf sun. Ee kullee Yusuf ee kullee shufeera makiinaa wanni qabu. Isuuzii qabuun si harka akkam jetta? Siitee? Naa gurraatti naan jee gurraatti naan jee anaaqileen naate biyya takka Ani nama gurraachaa fedharee anis gurraacha saniif hin jaa. Ayyaa yoo. Bal'isi malee laala anaaqileen naate garuu. Ayyaa. Ilaa ilaa. Isuuzii qaba mataa isaatti dhuunfatti Isuuzii qaba. Anaaqileen naa wayyaa lakka Isuuzii fuudhee hundi nama heerumaa. Ani Isuuzii bira hin jiru. Isuuzii bira hin jiru baradoon nayyaan narra gayyaa jira saniif hin akkanatti ilaala. Jaaketa fikka. Laala Isuuzii fedha aqileen fedha aqilee kanaan naate dhiifama silaanillee ni bareeda aqileen naate. Okay okay. Iti hundi na diddee akkamiin taate wayi wanta koon hundi xixiqqoodha. Ayyee Naasirri carraan carraan kan isaan lameeniiti. Ayyee kabiraatiin eeggadhanis akka xiyyaatti dullatti takka gisee ol baate raayima. Tamaaman ta'e ayyee. Okay. Gisee Ol baate ammaaf hin filamne gisee carraa lama Faancha obbo takka waa sirreeffadhee deemuun danda'u? Eenyu? Hamza. Hamza ayyee sirreeffadhu. Asirraa gabbu'eetiin baana. Ayyee deem sirreeffadhu. Ayyee. Osoo taa'ees micoon tun 23 feeti. 23 sanii inni kun gisee laale. Digdamii sa umriin Ni deemee deebi'a qaba. rakkoon qabu wallaahi wayii sirreeffadhee deebi'a. Ayyee sirreeffadhu. Ayyee. Lakkoofsaan si barreessa giseen deebi'e. Ayyee okay 200 barreessi. Umrii sirreeffachuu deemaa dhiisaa deem deem. Haala kila Kulle. Ayyee okay. Ayyee isin lameen waliin dubbadhamee waliin haasawaadha. Maqaa wal baradhaa. Damiin Eenyu walitti si jaala? haasa'u. Akka lama si jaane. Dhufe dhufe daqiiqaa takka. Ayyee ayyee deem deem saajoo. Maqaa kiyya Haqilu mana hin jaanne. Olle. Ka warra keessattis moo? Maqaan gandaanis kanuma Haqilu. Fuutee ati? Fuudhee. Amma si jala jirti? Amma bakka biraa jirti. Wajjin haa irraa ni qabdani? Waliin lolle takka? Yoo yaa'ii hadhe malee hangam dura waa waliin lolle gaa amma yoon inni wal lolle rabbi waliin lolle. Gisee wal loltan takkaa sokkatee ni beekti isiin ni naafti. Hin sokkine amma yoo wal fuula kana faa dhageessee aartee wal lolle malee. Isiin gisee attiramee amma dhalaa si bira gattiramee naaf oola malee naafne. Ni naaf takka amala kanaan qabu duraan har'umaa waan kana fidadhe. Nan laalame. Rakkoon qabu. Takkuma qabda. Takkuma qabda. Shari'aan egaa afurii jette takkuma qabe. Ayyee taate. Hangartee malee seecha kama keenaa qabu didee. Gurbaa makiinaa qabu naa achi diddee anillee niin beekaa. Maqaa kee hullumas hin jaanimi gandattiis. Lakkii kana kana biyya firraa hin jijjiire nama dhugaadha sanii mun fedhu gaasii galtee. Ayyee taatee rakkoon qabu. San boodumaan an akka ibsishaatti itti sii yaama. Gizeen ganda galee dhagee. Akkasitti akkulluma naan jaani asumatti kuullee naan jaan biyyatti maqaa biraatiin qabaa maqaa kiyya maqaa biyyatti zayitunaadha. Ifaan maddaame. Zayituna naan gara kuullee jijjiirame. Ani ani ni heerumne ganaa dubraa. Umriin tee hoo ani tiyya sabaa sabaattiidha. Afurtamiittiin ani if beeka namni immoo reefu 43 4 barreessu jira sabaa sabaatti bas jidduu meeqa ta'e? TPLF kana san daladha. Ayi xiqquma si jaala akkas taanaa rakkoo hin qabu. Ani manatti daladhe isaa bakka hin beeku gaafa daladhe galaana dhufee galaana guddaa. Okay, taatee rakkoo qabu naaf taata. Ani gama kiyyaan naaf taata. Ati hoo ansii ta'e? Naa taatee wayi sigaara itti tare. Seeraan dhugu shishaan harkisa gizee takka takka galgala galgala. Dirqamaa miti isaa yeroo takka takka gizeen bardaa. Jimaa ni qabaata. Ee biyyatti niin qaba amma bakka jimaan jiru hin jiru. Jechuun qaba. Hedduu qaba. Hedduu qaba. Gandi keenya san ganda adiraati. Jimaa jimaa akkuma gaarii qaba namni keenya. Bareedaadha. Jimallee rakkoon qabu ishee shaaran dhiisuu dandeessa. Akka ajaa'ibaatti ammaa olii isheen jira. Yoo na arke malee dilas itti fardiin godhu. An amma jimaa rakkoon qabu jimaa xiyyaafillee nama qabu jimaan hin fedha nama jimaan qabaan fuuraa cincaan fedhu akka nama kophee listiroon godhiniiti. Si galtee? Jimaan hin qabu. Kanaafuu kopheen dhiqamin akkasii jimaa rakkoon qabu ishee shaaran nama dandeessa narraa dhiisuu rakkittii tana qofa. Dhiise dhiise isallee dhiise ganaa dhaabe. Qabeenya Yoo walumaa mana hin agartee maa qabdu. dubbattee hirsi malee waan akkasitti yeroo hunda godhuu miti. Dabree dabree. Hallayyii mataa isaa qabu sanii miti namoo gizee arge. Hayyeen naraata keessa wal dubbifnaa foona naa deebise. Ayyee ayyee unoo follow tolcha. Bakka Saanjoo nasiiba kiyya harkadheen jira. Galatoomii mana keetirraa hedduun gammadee nama nama qaalii biyya tana keessaa qabu namaan dhiironiin harkaa jee hawwatu nama ajaa'ibaa namaan an beeku jechuudha. Isin nan beektu malee ani hin beeka. Kunillee nama feemasaati. Biyya takka keessa hojiirra namaan an beeku. Asumaanuu carraa follow naan deebisuu hundan harkadhee hedduun gammadee yeroo gaarii qabaadhu milkaa'een jira. Gammadee akka ajaa'ibaatti. Galatoomii Saanjoo shukran galatoomii galatoomi saanjoo galatoomi. qaruuxee miciyyoo qaruuxee hedduu abshaalaa dubartii jabduu social media kanarratti nama daddammeessitu dubartii gaarii si kanine atis dhiira bareedaadha dhiira qajiilaa nama jabaadha kanaafuu wal jabeeffadhaadha waan irra geessan nu beeksisaadha. Yeroo bultii gaarii Inshallah, akka thank you. taatu abdii qabna. Wajjin tura wajjin dagaagaa isin hin jenna turtii har'aaf wajji qabnu asumarra gabaabsina akka gaarii jabeessin ciyyoo aqilee. Ayyee nageetti. Okay, amma namoota biraatiif carraa kan hin jechuudha. Lamaan Carraa. bitaafi wayne. Ah, mee ah, okay, mee dubartoonni dubartoota dubartoota amma dubartoota dubartootaa fi dhiiraas ni kanneenaa dhiiraas ni kanneenaa fi dura dubartoota onneen har'a guyyaan kan dubartootaati jennee jirra. Najaatii okay, si hanna carraa okay, mee nama biraa. Dubartoonni 55 qofa kataba 55 lakkoofsi amma jijjiiramee jira 55. 55 dubartoota. 55. Okay. Smart martuu bilisummaa kaameeraa keessan babbana. Okay. Martuu ifaa kana xiqqoo silaa fuula kee mul'iste si gurraachomsee jira. Jara qofa. Ay, okay. Smart kaameeraa kee bana ibis. Ayyee. Ishee qofa. Okay. Ayyee of beeksisaa mee. Ijoollee teenya taanaa wajjin wal baradhu. Ifaa kee kana ibsuu ni dandeessaa xiqqoo akka akka gaariitti akka akka mul'atu. Ifaa kana tolfadhee deebi'u. Tolfadhu ee. Humaa asuma keessa jiraadhu tolfadhu rakkoo carraa nama biraatiif hin kan hanqasuuti asuma keessa jiraadhu. Ayyee rakkoo. Ayyee okay. Ayyee atoo ifaa maaliif hin tolfanne ifaa akkana kamoo jirta? Smart. Ayyee ayyee tamaam okay rakkoon hin jiru ayyee dubbadhu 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 ayyee carraan keeti. Of beeksisi mee. Ani maqaan Smartiidha. Arsiidha Arsiidha. Arsii eenyu sii ta'ee dhufte? Siifuu Mayyaarsiidha. Siifuu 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 Mayyaarsii. Okay, Siifuu okay. Siifuu assalaamu alaikum. Jaarsa sii baasee gaa kam jetta kamitti irraa laalta dubbii tana? Ayyee okay itti haasa'e martuu kaamee okay kaameeraan hin tolfadheetti ayyee. Siifuu waliin haasawaa. Siifuu. Ani garuu nan gaafanne wanti kiyya bar. Okay okay sin gaafanne okay dubbadhu mee dubbadhu carraan keeti hoo dhiifama. Ibsi gaa. If ibse ayyee. Ammallee if ibsuu dandeessu. Okay, ani Siifanin jedhama. Dhalattuu Arsii Bahaati. Ayyee. Abbaa manaa immoo isa akkamii barbaadaa isa jettaniif tokkoffaa irratti nama sodaa rabbii laqqabu barbaada. Lammaffaa irratti hafiza qur'aanaa ta'ullee baatu nama qur'aana dubbisu ta'uu qaba. Nama qur'aana dubbisu ta'uu qaba. Okay. Hafiza illee ta'uu baatu jechuudha. Nama salaata isaa irratti laazima ta'ee bakka waan biraa waan barbaadu. Maashaallah. Okay, ulaagaa kana keessaa kam guutta goota koo? Asirri salaataa achi booda quraana baay'ee qara'ee jira. Quraana sirri qaraatee jirta. Qara'ee jiru qara'ee jiru sirriitti. Okay, ni qaraata qara'uudhaaf kaa jechuun namni qara'uu deemu hin ta'u qarooraaf karooraaf karoora qabu. In qaraa maali isiif osoo hin taane fiifi sun. Sanjoo ani nama nama na qaraasisu barbaada. Nama reefu takka lama bu'ee keessa deebi'e garuu nama na qaraasisu barbaada. Nama yaadaa jechuudha. So ijoollee osoo hin ta'in nama yaada. Amma ismaarti ta'e ijoollee dhugaa rabbi ani ijoollee osoo hin ta'in nama bilchaate jedhamti. Okay. Akkas karoora akkasii Okay, ammaan tan inni filamne jechuudha. Xiqqoo fakkaata. Xiqqoo fakkaata sanii. Okay, smart bakka hin filamne jechuudha har'aa fi yeroo biraatiif garuu hin Dubartii filamne. rakkoo hin qabdu warra. Dubartii xiqqoo taate rakkoo hin qabdu. Dhiirra bilchaate bulcha. Dhuga dhuga jettee haa. Waan dhugaa dubbatte. Hayyee bakka atilleen smart har'aaf hin filatamne guyyaa biraa immoo akka dhuftee sagantaa kanarratti hirmaattee tasii taatu gartee akka filattu abdiin qaba. Ammaaf ammoo nageetti. Hayyee okay. Kumsaa kumsaa jechuun siisoo. Eh? Kumsaa sin seene wallahi sin seene kumsaa. Okay okay. Bilisummaa lammii baga nagaan dhufte. Baga nagaan na eegdan. Ayyee okay. Of beeksisi mee? Ani maqaan kiyya Bilisummaa jedhama. Ayyee bilisummaa. Akkami? Nagaa alhamdulillah. Eessa dhalatte bilisummaa? Kaameeraa irraa argame akkanatti qulqulleessi kaameeraa. Tishartuma keessa bira jiru tokko waanuma takkaan rigi. Xiqqoo fuula kee balleessee jira. Akkasii harkaan kaa dubartoonni illee si galee. Amma tole. Rigi mee kana rigi rigi. Cufiiti cufiiti. Itti jeeti san booda rigirra. Ni bareeda gusa. Ayyee tolleessin bakka ni gaya ni gaya goota koo. Ayyee okay deebi. Amma ayyee waan jiru akka reefu irra silkumarra yana fakkaata. Okay dubbadhu. Ani immoo maqaan kiyya Kalugaa Jaalataa Muhammadi. Ayyee. Okay eessa dhalatte jaalataa keenya? Harargee lixaa. Harargee lixaa eessa? Magaalaa Ciroo. Magaalaa Ciroo okay. Ayyee okay. Amma eessa jirta? Amma Suudi Arabiyaan jira. Umriin teetoo meeqa? 26. 26 okay. Eenyu si ta'ee dhufte? Obsee tanaan naate. Obsee si ta'e okay. Obsee waliin haasee gamee yaada kee ibsadhu. Kumsaa kaameera irra deebi'i. Okay. Ayyee okay dubbadhu waliin dubbadhaa. Allah Sancho Harargee baam Harargee lixaan fedhu jechuudha Hararguma baatiin. Okay fedhinnaan mirga guutuu qabda. Garuu maaliif maal rakkoo qaba nuti tokko maaliif maaliif akkana tattaatan? Ayyee deema ayyee rakkoo miti. Okay fedhinnaa keeti. Ayyee okay. Hin filatamne egaa bilisummaa kiyya mirgisii guutuudha. Kanaafuu atillee ta biraatti ilaalla. Okay. Ayyee tole goota koo. Okay. Kumsaadha jechuun amma carraan kan kumsaati. Kumsaa assalaamu alaikum harka afaan irraa fuudhi carraan keeti. Okay. Assalaamu alaikum. Okay. Maqaa keetii fi bakkatti dhalatte bikka amma jirtu. Umrii ta'e. Okay, Kumsaan jedhama. 28 umrii kiyyaa bakka itti dhadha jira dhawaa laga harree. Okay. Eenyu siitee dhufte? Nama na filatu. Jarri hundi haa waluma No, no. keessaa. Ati ammaan sagantaa ati ati Nama na filamuutu irra hin filatu. jirtu amma. Isaan ati ni filatta ati filata isaan kana keessaa filatta. Carraan akkasi. Okay. Jarri nama bakka. Hundinuu babbareedaadha. Mee leella isaan dubbisi. Ha? Leella isaan dubbisi. Leello. Okay gabbu'ee. Ayyee okay rakkoon hin jiru. Okay, goota koo martuu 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 dubbadhu mee. Martuu ifaan hin jiru see ifaan irraa ibsa kaa martuu koyi maa akkana dubbaa. Ifaan ni jira kaameeraa kayyarra. Ayyee ayyee martuu keenya duba fuula kee nagarru bar waa takka ijji tee mul'attu martuu akkamitti adda si baafna mee. Dhugaa lakkoo Xiqqoo mee kaameeraa ifaa ifaa akka gaariitti ifu bira dhaqi. Ifa akka yaabaa ifu jiru dhugaa rabbii ifaan kun ni beekta. Ayyee ayyee silkiirraa ayyee rakkoon hin jiru. Mee if beeksisi ayyee. Waan irraa malee. Ayyee if beeksisi. Nagefa. Ee maqaa keetirraa eegalitti if beeksisi. Ani maqaan kiyya martuu naan jedhanii. Ayyee martuu keenya. Harargee baharraa. Harargee bahaa okee eessa harargee bahaa naannoo kam? Kaaramilee. Kaarramillee okee. Eessa umriin tee meeqa eessa jirta? Umriin jira 23. Biyyumaan jiraadha amma. Biyya jirta okee maal daleeyda duuba? Yeroo ammaan tana ijoollee babbareedduu tana keessaa takka sii kanneen akkam jiraachifta goota koo? Hojiin gaarii waan nama qabanii beekadha hojiidhaa mire. Ogummaa maal qabda jechuu kiyya? Baay'een dalaga. Baajaajiin daleeyda bareedaa. Baay'ee eenyu sii ta'e dhufte immoo? Dhugaa irratti ani obse obse gaannaa ta'e. Obse okee. Obse har'aan tana magaalaan obse obse jetti gaa obse. Obse akkam jettu? Kaameera irra deebi'i. Sii ta'ee? Sodaatanii jee. Dubbadhu obse. Mute irra jirti. Muuzii irraa kaase. Ijoollee daree xiqqaa daree amin jechuudhaan nama guddaadha. Inni umriin isaa 23 anillee 23 jechuudha nama sanarra jabaatiin barbaada. Okay, namaan cufa liqimsa. Okay, hayyee nama bulee nafa nama bulchaa jira ammas. Nama lafa bulee nama bulfata Ee akkasii yaaduu. akkasaa goota koo duba ammaan tana. Dubbiin san dhugaadha. Ee dhugaadha dhugaadha hin filamne ammaaf hin filamne garuu gizee biraa filamuu dandeessa beeka. Har'a har'aaf. Ayyaa rakkoon gabra. Har'aaf waan dhufteef galatoomi garuu bakka isin sin filanne jechuun namni biraa sin filatu jechuun miti atis guyyaa filattuu jira carraa galatoomi waan dhufteef galatoomi. Ayyaa rakkoon gabra. Ayyaa. Okay. Akkam goona seetan ammaan tana okay namni moderator amma nama naa naqu jirtu galatoomi namni na gargaaru jirtan kun. Mashaqaa nama ol galchuu fi gabbuu sunuu bar mashaqaa nan beekan malee isin. Ayyee okay mee dubbadhu. Peace. Peace meeti ijoollee tanatti ifi himi. Okay, Usmaan jedhama. Ayyee. Baalee Roobeeti. Dhalataa Baalee Roobeeti. Okay eessa jirta amma? Magaalaa biyya Saudii magaalaa Jiddaan jiraata. Jidda jirta okay. Eenyu si ta'e dhufte? Kanatu naa ta'e ilaal sabriinaa ta'e danda'a. Sabrishaa Sabrishaa mucayyoo jigur guddatana. Okay ayyee. Okay ayyee assalaamu alaikum Sabrishaa. Nuti irraa kaafadhu. Salaam. Sabrishaa filatamtee jirta gaa. Peace si filatee jira. Si ta'ee jira. Ijoollee isaan Baalee. Eenyu siin jaan Usmaan naan jedhanii ijoollee Baalee Roobeeti. Hey, Bon, thank you. Thank you, bro. Kune Andeen jira ilmoota namni nama dura fuudheen barbaade. Oh, nama amma si dura fuudhee takka ilmoo qabu hin feetu jechuudhaami? Sabrisha. Nama kiyya ani waan hin heerumne waan ta'eef nama fuudheen hin barbaadu. Okay, Sabrisha. Tole. Isiin dubrummaan qabdi jechuun akkam jechuu? Dubrummaa fi kana kana asirratti hin gaafatamu. Ayyee. Namni Waa'ee dubrummaa minaamin nuti hakimaa miti akkamitti check godhuu dandeenya san gisee wal fuutan adda baafattanii. Okay, ayyee. Kanaafuu ammaaf hin filatamne Usmaan kiyya yeroo biraa deebitee akka filatamtu akka atillee filattu abdiin qaba. Waan dhufteef galatoomi si jaalanna obboleessa kiyya. Ayyee. Okay. Okay, ammaan tana carraan keenyuti abdii. Abdii fi lammi dukkana keessa jirta. Carraa keetitti hin taphatin, carraa keetiif fayyadami. Okay. Abdi mee of beeksisi. Ka'e bakka jirtu sanirraa sirriirra jirtaan saa. Eessan naqaree egaa yeroo isaatiin akka fakkaata. Yaa nuu rakkoon qabu yeroo isaa ta'ullee seerri mana kanaatti namni akkanumatti taa'uu qaba. Sagalee sirriirra taa'anii hunumaatu amma ni fooyyeessine malee Jaappooniin seenuun hin danda'amu. Waa hedduu jira ture. Nama keenya hedduu dararuu hin qabnu inniiti seera fooyyeessine. Okay, lammii ati dubbatteessa? Lammii addisuu? No, no, dubban. Ayya, ayya, okay. Ayyee dubbadhu mee ati? Abdi dubbadhu abdi. Abdi carraan keeti. Abdi Oroo. Ayyee. Ayyee. Of beeksisi mee? Abdiin jedhama. Ayyee. Abdiin jedhama. Ayyee. Dhalataa Wallaggaadha. Dhalataa Wallaggaati. Okay. Eessa jirta amma? Saudii jiraata. Suudii jiraatta, okay. Umriin kee meeqa? Umriin koo 30. 30. Okay. Eenyu sii ta'ee dhufte? Sabrishaa kana. Sabrishaa sii ta'e. Okay. Sabrishaa har'a magaalaan ta'e guutuu dhagaa Sabrishaa. Ayyaa okay. Mee miitu irraa kaafadhu itti haasa'e Sabrishaa waan gaafattus gaggaafadhu. Jaartii qabda? Damiina kiyya yoo sii mijjaa ol bee. Jaartii ni qabda abdii? Lakki jaartii hin qabu. Bakka jiraattu qofa hin jiru. Eessa jiraattu? Mai mure dhugaa. Eessa jiraattu hin jiru? Ani Ayyee. Gaaffiin koo kana maadha yoo gaafachuu barbaadde gaafadhu. Haa? Isin naqu warri na naqeechaa jirtanii qoy carraa waliin kanatti. Daqiiqaa takka daqiiqaa 2 waliin haasawaatii waa gaaffii gaggaafadhu akka gaarii gaaffii gaafadhu Sabrishaa. Abdi atis gaaffii gaggaafadhu dhufee an daqiiqaa takka naa kanna. Lakkiin jedhe. Eessa jiraatta? Saawudiin jiraadha. Itti meera. Haa? Umriin kee meeqa? 30 jedheera of beeksiseera hin dhageenye. Naaf hin taane garuu gaadheeffa. Haa? Anaaf hin taane dhiifama illee. Ayyee. Nama birallee filachuu mirga qabda. Nama si. Okay, okay, naaf hin taane sagalee jettu dhageetiin jira. Abdii har'aaf hin filatamne guyyaa biraatiif akka filatamtu abdii qabna. Okay, nagaan nu ture obboleessa kiyya. Okay, Sabrishaa, okay, leenca koo ifaa kee ibsadhu mee bikkuma jirtu sanitti siree irraa isin ka'i. Eboon. Hayyee? Dubbadhu dubbadhu lammii addisuu. Ayya. Akkam akkam nagumaa? Nagaa kooti jirtu fayyaadha hundumtu. Jirra jirra. Eessarraayi? Maqaa keetirra jalqabiitii of beeksisi. Lammii Addisuutiin jedhama. Okay. Maa kibba lixaa maa magaalaa Sabbataatiin jiraachaa jira. Ijoollee Sabbataati, okay. Hayyee. Maqaa keetii fi biyya kee himtee jirta umrii teetii hafe jechuudha. Biyya amma jirtus. Sabbatuma jirta ammallee? Waggaa 23. Waggaa 23, okay. Hayyee tole. Okay, eenyu siitee dhufte? Eessa jirta dura mee gaaffii jalqaba gaaffiin akkanaan deebisne. Biyya kam jirta? Ha? Sabbataa achumaan jira amma. Maal dalaydoo? Dalagaan tiyya loon qallabu. Okay. Bareeda. Eenyu siitee as keessaa? Siifuu. Siifuu. Okay, siifuu siitee. Okay. Siifuu. Siifuu kaameeraa irra deebi'i. Okay, mute irra jirta. Ha? Siifuu siiteera? Lammi ati musliima? No, ani musliimaa miti. Ani musliima bar. Thank you. Okay. Oh, nama amantii musliimaa barbaadda. Okay, hin filatamne jechuudha lammii keenya. Ijoollee kiristaanaatis hirmaadhaa kottaa. Ijoollee musliimaatiifis, ijoollee kiristaanaatiifis Oromoo guutuufu nama afaan kana dubbatu hundaaf manni kun walqixa hirmaadhaa ijoolleen teenya ta shawaatis ta bikka hundaatu hirmaachuu ni dandeessan. Kanaafuu ammaaf garuu ati ulaagaa si keessa waan hin jirreef lammii addisu jala naa turta waan dhufteef galatoomii yeroo biraa akkuma ammaan tana isin si filattee waan hin jettetti atis nama biraa filachuu dandeessa. Kanaafuu turtiin anaaf itti wajjin qabnu kana fakkaata jala naa turta nagaan naa ture. Nagaan ture. Baay'ee guuta kun. Galata. Baay'ee. Okay, namni itti aanu shoodheen ajaa'ibaa takka dhuftee jirti amma. Okay, shoodhee. Baga nagaan dhufte keeboon. Hayyee. Yaaddo. Of beeksisi mee. Akkam jirtu nagaa dursa gaa. Nagaa nagaa baga nagaan dhufte. Umriidha moo maqaa moo akkami dursa? Aammi kiyya bikka jirtu sanirraa akkana qabjee ta'e mee. Bikka akkana yaa akkana ta'e yaa akkana aammi. Hayyee okay itti fufi mee of beeksisi maqaa keetirraa biyyatti dhalatte biyya amma jirtu hojii maal akka hojjettu eenyu akkasii ta'e dhufte kana kana himi. Biyya ani jiru Dubaay dhaloonni koo Harargee Dirree Dawaadha. Dirree Dawaa dhalatteeti? Yaa Dirree Dawaa dhaladhe. Eessa Dirree Dawaa bikka tam? Ganda kam? Malkaa. Malkaa dhalatte okay. Hayyee. Amma Duba lolaa loqodni kee haa xiqqoo karaa Yaa ijoollee yaa keenyaa jara waliin jira saa of course yaa hin beekama Harargeen fakkaatu. rakkoo miti rakkoon qabu wayyee rakkoon Baay'ee qabu waliin nuti nuti hundinuu tokkuma keenya hundinuu keenyuma amma jechuun dubbumaa fi dubbumaa fi hin jee hayyee itti fufi. Yaa jechuun biyya ofii Akkana hin ajjeesuun sobne jechuu barbaachisu. fadheeti. Amma yeroo naasa'u namni na beekus hin jiru. Baalee hojii waggaa 2 jiraadhe saniif loqonni xiqqoo Okay. Hayyee amma eessa jirta? Dubaay jiraadha amma. Dubaay jirta. Umriin tee umriin tiyya meeqa jetti? 22. 22. Eenyu si ta'e dhufte? Nama si cinaa jiru lafa kana xiqqishoo akkanaa. Leelloo. Leelloo si ta'e okay. Leelloo. Leelloo leelloo magaalaan ta'e ol kaate gaa. Leelloon ta'e ammas magaalaan ta'e ol kaate. Teete amma dubbiin okay itti fufi itti fufi keeboon. Jirta Mucaan gara biyya si meeshaa bira kiyya. jirtu tun bultii teetti xirracha naqaa jirti cufi jeen. Ayyetti haaseeti. Waan ofii koo. Jirta muskuta koo. Jira wallaahi alhamdulillah galata rabbi jirta. Akkam akkuma bareeddu kana moo amalli kee. Abbaan hin beeku garuu namaan nama beeku hin beeku mataa ta'e. No, si taatee si ta'ee jiraati leelloo. Garuu silaa bifaan anumaa ta'e an dhiira gurraachuma jibba malee rakkoo hin qabdu garuu Gurraachaa miti qaama Suudii diimaadha. jira inni Nagartuu Dubaay jira. mucaan chokolaataadha. Nagartuu. Laa gurraacha hin jenne bar fagoo jira jee malee Dubaay jira ree Dubaay jirtaa mishoote. Ee Dubaay jira. Ati carraan qabdu jechuun garuu fuudhiira maratu hin jirta waa jaalala bultiif hin dhufne. No no, akkasii miti, fadhinnaa si keessa seenuu hin Tayyib qabu. ammaan tana fakkeenyaaf ati an Suudiin jira ati Dubaay jirtaa eessa walitti dhufna naa fe'ate. Azzala namni 800 kun Dubaayin dhabama mee Dubaayin jedhe takka. Maal jette Keboon? Takka Dubaay jedhi mee shamara Dubaay jedhi Azzala hin dhabama nama 800 Okay, kana. si siifin laala siifin laala amma carraan kan dubartootaati waan ta'eef dubartootaaf filachuu jira. Guyyaan gizeen dhiiraatis ni jira. Reefuun tana jalqaba irratti dhiira goonee turre. Amma kan dubartootaati. Ammallee carraa si ol naquun hin qaba. Isaan nu ta'ee warri jettan mee lakkoofsa takka barreessaa nama tokko gabbuuseetiin isinii kanna. Okay. Mee namni nu ta'e jettan dubartoonni. Keeboon jaati barreessaa. Keeboon keeboon jaa barreessaa. Sagalee waa nama jeeqaa jiru jira cufaa sagalee kana. Eenyu biraa? Keeboon. Keeboon michiyyoon takka si filattee jirti. Okay. Siifu siin deebisa dhiifama wajji obboleettii tiyya. Okay. Siifuu miti qoy qoy carraan ka dubartootaati dhiira. Tokkicha siin deebisa tokkicha qoy. Dhalaa dhalaan booda ammas walirra laalti. Saniifuu okay mee dhiira. Rakkoon qabu aadaadha. Isin jala bu'aa yoo Rakkoon qabu rakkoon qabu rakkoon qabu qoy. Ayee okay. Mee abdii ati maaltu si naqe ati dhiira ati qoy warri siifuu wanni jettan. Keeboon jettan qoy keeboon kana keeboon kana carraa tokko qofa qabda keeboon. Ayi rakkoon qabu. Ani yaalaatuma jira malee yoo argadhee carraa moo dhabees maal rakkoo qaba. Ayee okay. Keeboon Keessaa namni ala jettan. dubbiste miidiyaa irra baasnee maratu barbaanne malee. Okay qoy qoy ati sukaa sukkara firran firfirsin gaa obboleessa kiyya qoy gaa xiqqoo. Ayee okay. Mee keeboon warri jettan warri koo keeboon jettan qoy. Keeboon. Keeboon hin baay'ee bara. Giiftii. Sobaa dhugaa addaa barre malee. Okay. Nam tokko ol hin baane hundaa'uu erguuf ittiin jira. Keemboon keemboon dhiirrillee keemboon jedhama dubartii jenne ante. Okay, kanaafuu okay milkooyne har'aaf jala naa turtaa jechuu goota koo. Yeroo biraa immoo akka milkooytu abdiin qaba turtiin amma hojii qabnu asumarra gabaabsinaa. Saachoo isa kanaan naatee gadi hin buusin kaa. Sii ta'ee jira kaameeraa kee bani ayyee. Daaphuun hin banaa. Ayyee. Bar mucaa bareedaa kan harkeetiin dhufe anumma. Dhufe iyyuu kaameeraa kee. Obsi ani fira kan qabsiisadha. Tamam. Tap tap godha guys, tap tap godha. Tap tap copy link, tap tap copy link, repost godha. Har'aan tan hedduun isin hojii ture. Yaa afur hojii turre jechuudha. Saanchoo natti qabbanaawaa jira na uwwisi. Okay, kunoo mucayyoo bareedduun sii fidee bar mucayyoo maashaallah. Riirri, riirri akkamii? Rii, fayyaadha baga nagaan dhufte. Ayyee. Dubartii fungee jaaladha fungeen na dhufe. Okay. Mucayyoo mucayyoo maashaallaadha. Itti himi mee itti of beeksisi. Dhagaa turte yoo kasii naa himte wayyu. Ee isi siime isi siime isin immaa barsiitaa naatee jetteetu waluu baate. Daqiiqa 5 ga'u eegaan dhufe. Ayyee. Itti himi mee itti himi itti himi seenaa kee. Sagalee sagalee. Qoy mute godhadhu keeboon qoy isiin haa dubbattu. Wal cinaa naa seenaa. Okay dubbadhu. Hin dhaga'amu. Ni dhaga'ama dubbadhu. Aha biyya na gaafadhuti haa gaaffii siif hin deebisa. Okay, maqaa keetirraa bikka itti dhalatte biyya amma jirtu umrii kee kana kanatti himta. Maqaan kiyya Risqiyaadha. Dhalattuu Dirree Dhawaati. Ammaaf Kaayiroon jiraadha. Okay. Umriin 19 amma karaa 20 miliquuf hin deema. Gaaffii biraattis gaafadhu. Okay. Hayyee. Gaaffii biraa ni qabdaa keeboon amma gaafadhu. Asirratti egaa Kaayiroo jirti ani Dubaay jira as keessatti kootu ni nyaatta. Jaarsi nu barreessu jira maal irratti godha kun jalaa jaarsi kootu ni nyaatta jedhaan. Ati imma namni takka laal koomantii miti yeroo namni koonfiidensii qabaatee sitti haasa'u malee koomantii laaltee amma ati nama bultii deemu hin fakkaattu haala kanaan koomantii dhahi jala. Naafeetii Warra walii haasa'u koomantii dhisi warra koomantii dhisi ati koomantii dhisi. Namni gari gari beekaa akkana jaa dhiisi ati dhiisi jalaan dubbatini. Hinaaffaanis akkana nu gooti. Tole. Follow sii deebisa rakkoon jiru waan hafe keessaan haasofnu. Akkana gobas ambassa akkana laa. Siif deemiyan. Anumaan jiran yaaddeen yoo namni jiraate jalatti haa barreessu yookiin boon irraa waa qabna jiran. Laal yoo siin taane magaalaa tiyya hin qabini naan taane jiite ammuma himadhu. Yoon hin sii ta'e naa taate keessa Kottu waliin. gabbuuseeti keessaan akkasitti wallaalla malee asirratti akkana beekamna hin beekamne. Bakka fitti amantummaa fitti hin qabu. Amma sitti yoo hin taane ibsaa. Oo naa taatee jee bar naa taatee jee fooloo naa godhiiti wajjin haasa'uuf si wajjin haasa'uuf Anaaf dhaa jee. follow si godhe bar. Anaaf follow si godhe dura. Wii bakka maaliif narra ilaalin kaasoo bara akkumaan si harkin naa taateef maqaan hin Namni tokko tokko eega follow si godhe maaltu itti hafe si dubbisuu qofa hafe. Wii bakka keessa lubbuu keessa wali fiinaa. Kottu si Walitti fiigaa bakka akkas si tamam. qaqqabee laala baradoo kiyya. Nu gammadaa gaa jara kan mee namni 900 kun koon biraan. Thank you. Congratulations bakka. Baay'ee congratulation warra bultii gaarii isiniif haa ta'u. Galatoo Warra maagaa. warra wajjin horu warra wajjin bulu rabbi isin haa godhu. Waan irra geessan garuu Waan irra keessan geenye barreessaa. sitti himna. Mucaa akkanaatiin Akka harkadhee ta'een mucaa bareedaan harkadhee jeetii na beeksisi. Atillee mucayyoo bareedduun harkadhee waan haala bareedaa irra jirra akkanarra jirra akkas jaati akkasin na beeksisaadha. Har'a. Akkanumaa wayyaa bara warra asirra taa'ee dhiira maratu kanarra. No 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 dhaabi dhaabi miira mirga namaan tuqin ati afaan hin dhadheeratin gaarii miti wanni amma godhu jirtu. Kun no no namuutu kabajamuu qaba as keessa kabajaan nama takkaatu qabu hin qabdu. Okay. Kottu lubbuu. Ayyee bakka isin lachuututu waan turtuu wajji qabnu kan. Kuy lubbuu dafii hoo daqiiqa takka on ta'in hoo. Ayyee deema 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 dafa. Okay. Okay okay okay. Ah, Galaan Galaan maaliif kaameeraa hin bananne obboleettiitii? Rafeen jira kanaafani. Okay, guyyaa hirriba quuftee kottu yaa. Hirriba manaa maan sii dhufa abbaan manaa. Okay, hayyee. Ah, Ammaan tana carraan kee eenyuuti? Carraan kee harka afaan irraa fudhadhu goota koo. Carraan keetti itti fayyadami. Ni turra baafadhu. Fudhadheen jira. Ha? Maal jette? Hundi nama martii. Ah, if beeksisi haa dura if beeksisi akkana kana an abaluu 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 jeetiin. Maqaan kiyyaa Ammee Umarii. Maqaan kiyyaa Ammee Umarii. Eessan Kiyyaan dhalatte? argee Kombolcha. Kombolcha eessa jirta amma? Kombolcha. Kombolchuma jirta? Naayiroobii. No, no, Naayiroobii. Naayiroobii jira. Okay, hojii maal qabda? Hojii maal irra bobbaatee jirta? Jimaa. Okay, bareedaadha. Okay. Naggada irra jirta. Tamaaman ta'ee. Damiin kiyya baga nagaan dhufte dhiyaadhu. Welcome bro. Alla maqaan alla maqaa jiru uffadhu uffadhu. Abshir. Hayyee jaartii as keessaa mee dubartoota tamiin jaartii akkasii taatu barbaadde? Haadha manaa godhachuu barbaadde? Osoo durallee mata jabaatee osoo tanaa taatu. Ha? Obsee haa taatu jette hayyee. Obsee, okay. Obsee, obsee itti deemu. Waa'ee. Waliin haasa'a. Nagaa obsee. Nayyaa. Fayyaa alhamdulillah. Obseen heerumte moo kami? Ijoollee isaati obsee? Ijoollee Harargee baate. Ha? Eessarraa? Gaara mul'ataa. Gaara mul'ataati. Anis hararguma baatii kombolcha. Waa'ee ati hin fuune. Hin fuune kana. Duuba ani heerumeetiin jireessiniin ta'a. Naa taate malee heerumuu rakkoon qabu naa taate malee. Fooloo tolchayya. Ta'u. Ni taa'ee. Waaw, mucayyoo bareedduun si kan beek. Atilleen bareedaadha, isilleen bareedduudha. Bakka wannuma walitti gad naqame jechuudha. Maal jaansa? Aanan walitti gad naqame akkas jechuudha. Okay. Follow deebisi obsee. Okay, atillee galatooma Saanchoo. Abshir abshir. Akka bultii bareedduu isinii taatu, akka wal fuutan, akka hojii hortan, akka waan takka irra geessan hawwiin keenya kana. Kanaafuu akkuma hawwiin isa rabbi isiniif haa godhu yeroo gaarii qabaadhaa waan irra geessan ammoo nu beeksisa. Inshaallah. Abshir. Baay'ee galatoomaa. Ayyee tole ayyee ayyee nageetti. Okay. Jara lameen kanan kan nu qabama jara sadiin kana jara afran kana. Okay ol ol si baasuu akkatti. Okay dubartoota asirratti carraan ka dubartootaati miree kana goona. Ah, Yusufii fi Yusufii fi eenyu? Yusuf Maadishaa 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 baga nagaan dhufte. Maadishaa Haromaaya. Okay ifaan kee amma bareedaadha. Ifaa kareef banaa kan duraa dhiisa. Ija nama harkisu san dhiisi. Dubbadhu mee. Sagalee si cinaa jirtu. Salaam alaikum. Sagalee si cinaa jirtu. Reediyoon cufi. Reediyoo afaan abban ta'e. Okay, mee itti cufiiti isaan. Amma na dhageessanii ree. Ee si dhageenya si dhageenya. Itti fufi. Salaam alaikum. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Maqaan kiyya Maaddii Shaadanaan jedhani. Iddoon dhaloota kiyyaa Haramayaadha. Iddoon jiraadhu Saudi Arabiyaadha. Ayyee. Ani umriin tiyya waggaa 29. Maasha Allah, maasha Allah, bareeda. Bakka namni akkanatti if ibsuu qaba isinii galee akka amma inni hime kanatti if ibsuu qabdan odoo namni isin hin gaggaafanne. Dooktar Hassan jala turtaati kaameeraa kee banachaa hin jirtu daqiiqaa takkaan sirra kaaya sakandii 30 booda gabbuutaa jechuudha. Nama YouTube seera akka ta'an. Ammas namni maqaa afaan Arabiffaa katabatte kun eenyu maqaan kee? Alaikum. Ayyee kaameeraa kee bani waalaikum assalaam warahmatullahi wabarakaatu. Okay goota koo eenyu si ta'ee dhufte? Maadishaa. Leelloo naa ta'e. Leelloo si ta'e leelloo. Oh, reedoona kana maal cufne isa reedoona afaan arabaati moo maal? Cufi jeen kasi janaa jiru san bultitee bultitee balleessu jira sanii sayyaan miqqeenyaadha. Bani cufi jeen reedoona. Okay. Ayyee amma ni dhageessanii? Okay, ta kaameeraan banatiin ati kasiin gabbuusa. Okay. Afaan Arabaa taqa dabaltuu dha. Okay. Bik waan naaf ta'e okay Hoseen re billionaire Hoseen itti kaameeraa kee banadhu turn on your camera hot. Aha. Okay. Ayyee. Leelloo, assalaamu alaikum. Dubbadhu mee waan takka takka jeeni gaaffii yoo qabaattes gaaffii gaggaafadhu. Walitti haasawaa, walitti ce'amee guddatu. Waalaikum salaam. Na gaafata moo isin na gaafata? Atis gaafachuu dandeessa. Durarra siitee jira Leelloo. Ee gaafadha. Eessa jirta jireenya? Suudi Arabiyaan jiraan. Iyyuu kaameeraa yoon banan si gad darban. Kan xiqqoo garuu nama diimaa haadha jeebii. Akkuma welcome. Nama xiqqoo nama magaalaa haadha. Ati diimaa moo gurraacha? Amma gizee na laalte akkamiin si fakkaata? Siin taane yoo siin taanes magaala. Mucaan kun dhugaa dubbachuuf gurraachaa miti. Gurraachaa miti magaalaati gurraachaan harkine isa yaa'u. Leelloo mucaan kun gurraachaa miti ati diimuma diimaatiin fadhafaa jette malee kaa inni gurraachaa miti. Ati diimaa Eessa jirta maali? diimaa diimaa. Laa xiqqisho Suudiidhaan jira. Anuma akka kiyyaa kanaan fata. Ati Anillee suudiidhaan jira. Innis kanuma akka Riyaadiin jira keetiiti. Filtara akkasirra kaa'i boonaa siin jee. Wallahi fiiltara irra hin keenya. Filtara meeqa filtara filtara irraa hin kaasa anis waan filtara irraa hin kaasa gurraatti hidhaadheera. Gosuma takkaan siin jee na amani. Innis akka keetii yoo kaayate suma fakkaata. Kunoo laal. Kunoo maashaallah isa lachuu. Oromoo fakkaana nu gaara. Kalaraa jettee hin didiini jechuu kiyya. Garuu inni gurraacha miti. Gurraachi amma yoo si garsiise anafaadha. Okay. Deemati. Wal baradhaa yoo waliin taane Ayyaana waan yaaddu biraati yoo jette taanillee malee. Saudi Arabiyaa dammaan hin jira dalagaan tantee maali yoo? Dalagaa tiyya. Asriin dalaga. Ameeraan cufatiif leello. Hin cufanne bar wayii irra deebisuu hote malee. Maal jettee maali? Dalagaa asxaraan dalaga. Anillee dammaan hin jira akkami duba siitee? Naa taateetiin si filadhee uume. Umriin tee meeqa? 29. 29. Yaa. Guddaadha ree saanto. 29 bareedaadha reeboo. Nama guddaadha maali maali hin danda'u nama Qofa guddaadha. kaayyatee deemtaani ati hankana ol kana qabadhu naaf siin jee. Khalas ayyee. Kana qabadhu kun gurbaan Jooni figisee qabbuune walii ta'uu baannaniin deebi'a gaara koo Sa'a qabbu na feete galchita. sa'a feete tulaan si bana. Guyyaa meeqa guutuu as jalatti si dhufee na ol galchuu didde. Sa'a Guutuun feete tayyaa maali yaadni natti argadhu. Taajjoo na galchinaan jee. Ayyeera. Leelloo 29 jechuun dhiira bilchaatuudha anaa sii hima. Dhageesse tapha irra jirtu yoo siin taane kottu anaa sii ol baasa. Umrii bareeddu umrii bareeddu dhiira nama bulfattu. 29 dhiirti sanii gaditti hin geenye hin geenye jechuu ni dandeessa. Egalee? Yooniin siin Bakka taane aan asumarra jira dubbadhu keessaan isaan haasawinne joon yoon itti Mucaa rakkoon kana jira. biyya kana ammallee nama dalagataa tokko na fakkaata. Amalli isaatti xiqqoo qabbanaa waan fakkaata. Akkanumatti egaa gimmitii kiyya. Akkasuma maatisha. Wallahi akkasuma namni kun yaadaanis numa beekaa bara nama. Akkanumatti. Ayyaa okay. Michiyyoo teenya immoo akka gaarii jabeessi. Qabaa jabeessi likkitti. Baaba amaanaa itti na kan gaafa booda akka namni an uleerraan sodaadha beeka. Tamaam tamaam umaa rakkoon hin jiru. Warri nama diliqu warra biraati. Nama diliqa warri kun hin sodaatin. Yaa. Kalaas follow godhi jeeyina yaa follow. Follow godhi follow godhi. Tinaasha godhi jirti follow Ayyee isaan godhi. jiru. Ayyee isaan jiru galatama. Humna nu qobeessaniif. Follow goote atis deebisii fayyee leello. Amshira yeen. Ayyee. Natti argattee maali follow? Ayyee. Okay. Ayyaa duraanin sitti ergee bara. Tamaam tamaam. Jalaa ergatee ol ba'e ergatee ol ba'e inni jajjara qaba. Ayyee. Yalla ayyee. Saancho atilleen Galatama. Galatoomi atilleen. Isin hundinuu gaa warri asirratti Isaanillee hafe. galatooma. Sabri Inshaallah wal shaafiyaa taasanii isin hundinuu rabbi gaarii isin keessan haa dhageenya. Ayyee. Haa ta'u wal jabeeffadha wal jabeeffadha. Asittiin argadda. Ayyee. Ayyee ayyee. Ayyee. Ayyee nageessaa. Okay, ijoolleen hunda kanneen hin finne warra maashaallah. Akkamitti damiin? Akkasii damiina kiyya nasruu kana naa guddisime ni ture. Ayyee Laallachuu Nasruu. jira eenyu gaatu jira naa gaafadhu. Okay, Nasruu Nasruu mee eenyu dhufte Nasruu? Salaamu alaikum. Waalaikum salaam nin tolcha qoy wanni kanaan tolchuu fadhe. Ayyee okay. Ayyee okay. Of beeksisi mee Nasruu. Nasruu Majiidin jedhama. Ayyee. Harargeedha. Harargee lixaa Baddeessaa. Harargee bahaa Baddeessaa. Okay. Lixaa. Okay, isa jirta. Harargee lixaa Harargee lixaa jechuudha yaa. Ammaaf biyya Arabaatiin jiraadha. Kwaatar bakka jedhamtu. Kwaatar umriin tee meeqa? Umriin tiyya 24 amma 25 seenuuf. 25 seenuuf. Okay. Eenyu si ta'ee dhufte? Ikwa likiwaadha se likiwaa. Likwaa si ta'e okay. Likwaa? Likwaa waliin haasa'e. Likwaa si ta'e? Salaam alaikum. Waalaikum. Waalaikum salaam. Akkami? Nagaadha. Alhamdulillah. Eenyu siin jaan? Nasruu Majid naan jaan. Akkuma asirraa kana. Bakki jiraattu. Eessa jiraatta? Anis qaxarumaan jiraadha. Dalagaan ta'e maal islaa? Maarketa keessaan hojjedha. Qulqullina. Umriin ta'e meeqa? Umriin tiyya 24, 25 amma seenuuf. 25 maa ta'u. Narra xiqqaadha garuu shaan dura. Nama narra wayyaatiin laaladha. Akkasiimi naa ta'u. Garuu bikka takka jirtanii maaliif walitti hin ceene isin lameen? Umriidhaan gajjee silaa umriin ol jiru qabdi. Okay, okay. Aqilee welcome. Kaameeraa kee banadhu. Ayyee. Saajoo baga nagaa nu eegdanii. Ayyee baga nagaan. Okay. Baga nagaan. Liqwa hin taane amma hin dabarre inni fatanaa. Fatanaa umrii sunitti hin dabrini. Ayyee. Ayyee. Goota koo Nasruu biyya waan dhufteef galatoomi. Ammas carraan kee ni jira. Guyyaanis guyyaa hedduu jira. Sa'a feetee manni kun si bana. Ayyee. Ayyee okay. Ayyee goota koo. Okay. Abshir ammaan tana mee dubartoonni 44 barreessaa. 44 dubartootaaf carraa kan amma. Dubartoota. Okay, 44 Lomi best. Okay. Nama biraa nama tokko ammas. Okay, dubartii dubartii dubartii. Loomi kaameeraa fi bani. Dhiira takka barbaanna ammas eegsisu. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam. Aqilee kaameeraa bani. Okay. An Akkami nagaa jirtu? nin fuudhaa. An asii. Wallah nin fuudhaa. Okay. Hayya banadhu. Tamaam. Okay. Hayya loomi kaameeraa kee banadhu. Okay, rakkoo siin qabuun banadha. Okay, iftushaa. Okay, nama iftushaa yoo kaameeraan bananne nama biraatiif hin carraa kanna. Okay, sakandii 30 kan. Yaam jaalan kan isin gaati. Ayyaa saana dafi gaa dafi dafi dafi. Sa'aatiitti fayyadami. Sakandii 30 si Kana keessan jee garuu mul'atu. Okay, ifaa ibsadhu fuulli kee akka mul'atu akka ijoolleen teenya si laallachuu dandeessu akka ati si laallattu. Fuulli aanaa. Sakandii 30 booda gas gas. Mul'atu fuulli aanaa.